ቢሮ መጥቶ የወሰደኝ እሱ ነው። በቃ የዛን ሰዓት ነው አይኔም ልቤ ውስጥም የገባው። ስራ መስራት አልቻልኩም። እሱን ሳላይ መዋል አልችልም። ኃይለኛ የሚባል ፍቅር ይዞኛል ከሱ መተንፈስ እስኪያቅተኝ። እሱም እንደዛው ይመስለኛል የሚያፈቅረኝ። እኔን ለማየት የማይቆፍረው ጉድጓድ የለም። ግን ቤተሰቦቹ ኃይለኞች ናቸው። እንደዛም ሆኖ ቤተሰቦቹ ይወዱኛል፣ ይነቁብናል መሰለኝ። እና እህቴ በቃ አልቻልኩም። ቤት ውስጥ እሱን ለማማለል የማደርገው ነገር የለም። ጸጉሬን እስከ ግማሽ ከፍቼ ነው የምሰራው። ሽቶ እቀባባለሁ፣ እተጣጠባለሁ፣ ከንፈሮቼንም እቀባባለሁ፣ ጡቴንም እስከ ግማሽ አሳይባለሁ። ግን ይፈልገኛል አውቃለሁ። የኔ ባይሆን እንኳን ምን አለ ፍቅሩ ቢወጣልኝ አንድ ቀን አብሮኝ ቢተኛ አለች እህታችን። Jara keenya balaan hin bu'u seetanii gudgudee jaalalli kun ku adda dabar. Inde karoorfattee ma dhaqxeen jedhan. Ani isuma jaalachuuf karoorfattee dhaqxe. Karoorfattee ma dhaqxe. Dura argiteetta viidiyoo kooliidhaan isa ilaalaa turte. Gaafuma achi geessu kan jaalalli isa si qabu. Gaafuma jalqaba si fuudhee galu kan jaalalli si qabu. Biiroodhaa gaafa si fuudhee galu kan jaalalli si qabu. Way dura wal beektu. Feesbuukiidhaan wal argitanii. Iimoodhaan wal ilaaltanii qoy akkamitti qaccadhe gaafuma sana fi abeet kan ishee kanaa immoo adda waan isheen gootu jechuudha. Namni guyyaa tokko na faana ciisu jedha achii booda guyyaa tokko si faana ciisee maaltu ta'a maaltu argama maaltu gadi dhufa gaafa guyyaa tokko si faana ciisu yirii bisima aynaa waxxaadha bar. Aynaa wat nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu naguma keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii egaa maaliidha viidiyoon amma ani isin agarsiisee mucattiin waan isheen jettu seenaa namaa dubbataarti isheen mudannoo namaati kan isheen fiddee dhuftee haasaa jirtu. Natti matteetu maal gochuun qaba yaada kennaafi mee akkas jettee boleettiin kun keessaan natti himtee jette. Egaa maayitti seetanii ani jette gaafuma inni biiroodha na fuudhee galuun isa jaalladhe. Eeyoodha seetan ilma madaamiitiin kan dhaqee biiroodha fuudhee ilma madaamiitii jechuudha. Kanaafiyyuu gaafuma sana irraa kaaseen isa jaalladhe. Amma jaalallisaa baay'ee natti jira. Innillee na barbaada natti fakkaatatte. Ani immoo isa kuffisuudhaaf bakka akka inni gaafuma tokko na faana kufuu fi waan ani hin goone hin jiru. Lippistiikii nan dibadha. Rifeensa kiyya walakkaa nan agarsiisa. Shaarbii uffatti waan ta'eef shaarbii keessan nan agarsiisa. Harma kiyya gadi butee nan agarsiisa. Gadi butee akka inni ilaaluuf nan agarsiisa. Harakaata tokko ittiin agarsiisa. Isa kuffisuudhaaf baay'een jaalladhee jira. Guyyaadhuma tokko osoo na faana ciiseeyyuu. Warri manaa immoo nutti baraniiru natti fakkaata. Isaan garuu hin jaallatanii. Waan akkasii hin jaallatanii. Nurratti waan baran natti fakkaatu. Haa ta'u garuu akkanuma keessaanu anaan immoo na jaallatu. Isa garuu guyyuma tokko osoo faana kufee yookaas faana ciisee jedheen baay'ee jaalallisa natti muddee jira. Maal gochuun qabaa jette. Dhugaa dabar viidiyichi kana odeessa. Maarifa malee kana odeessa. Ani kan hin jedhu. Kanaaf hin jedhe bar. Gaafuma biiroodha dhuftee jaallattee maali jaalalli tokko akkamitti nama qaba? Jaalalli ijaan qabu jennaan dhugaa seetanii qallaalii ija qaba jaalalli. Ija qaba. Jaalalli ijaan qabu jaamaa dhadhaan dhuguma jaamaa seetanii kan akka jaalalaa beekuyyuu hin jiru. Kan akka jaalalaa iji isaa arguyyuu hin jiru. Osoo jaalalli jaamaa ta'e dubartoonni maaliif filattee heerumti? Maaliif diyaaspooraa malee itti xaxamtee teessi dubartoonni? Kottooftee teessi bar diyaaspooraa malee itti barishii fixxe. Kun amma ijaan qabatanii jaamaa dhattaniire? Waachee guudhannaa. Ishi mucaa madaamii guyyaa tokko si faana ciisee achi lubbuu kee maaramu moo gara kam deemte? Fayyina argatta moo fayyina bara argatuudhaan immoo namni garuu akka jechuun haala sana keessatti akkamitti jaalalli nama qa'anii koo dhugaan dubbadhaa biyya arabaanis hojjedheera. Haala an keessa jiru akkamitti akkan dhaqe beeka biyya eenyu akkan dhaqe akkamitti jaalalli na qaba. Beezee jaalalumti kun nama qabuuf ikkoo xinnoo ishee haalli wayii jiraachuu qaba bar. Sammuun kee xinnoo ishee boqonnaa fa'aa argachuu qaba nagaa fa'aa argachuu fa'aa qaba bar. Jaalala qabamuu fi gudeedamuun kan biraati. Gudeeddiin dirqiidha. Haala kam keessattuu dhukkubsattee ta'e maal ta'e wanti ta'e gudeeddiin sirra yoo ga'e gudeeddiin inni jaallattee miti.
garuu jaalala jechuun xinnooshi sammuun kee nageenya qabaa, waan xuruu yaada, waan gaarii haala gaarii irra jira. Kanaaf jaalala si jechisiisuu danda'a. Kanaa ala osoo gubattu, osoo dadhabdu, osoo sammuun kee biizii ta'u, osoo dadhabdu, osoo garma jireenyachuu si jibbisiisa akkamitti jaalalli si qaba. Jireenyachuumtu amma fakkeenyaaf isheen kun faa haaraadha, reef dhaqxi, mannichuyyuu baqa mana haaraa naa seentu immoo amma amala isaanii bartuutti, amma jireenya isaanii bartuutti bitaa sitti hin galu. Baqa nyaachuun les siqiqqis hin godhu. Inkaan jaalalli si qabu nyaatumayyuu amma isaan si kennanitti hin nyaattu. Amma keessa bartee waggaa tokko lamannaa ta'u asiin baatee achiin baatee maqzana keessa baatee achi duulaaba keessaan ol baatee gadi buutuu bolokoonii yaabbattee humtu siin ga'u gaafa keessa baarte jechuudha. Amma gaafa haaraa garuu xulxul jette akka hantuutaa boodharra dhaabbate adurree sodaate boodhatti xalliqe jette. Jaalala kamtu nama qabame? Nama tokko shamarran tokko dhugaa dubbachuudhaaf garaan isaanis onneen isaanis baay'ee tokko na dhiba bara. Baay'ee gaaffii natti ta'a bara. Ituma meebii namni sun ishee barbaaduu danda'a fi haala mijataarra jiraatti tolaadha biyya isaatii ishee miira isaatiif yoo barbaaduu danda'a. Inni na jaallata natti fakkaata bakka isheen jetteetti jechuudha. Inni rakkoo hin qabu inni barbaaduu danda'a alleetii dhoskaadha waan tokko irraan gahuu danda'a dhiira waan ta'eefi. Isheen garuu akkamitti shittoolee nan dibadhette wanti sagalee sana keessatti dhugaa waaqa bakka isa gowwomsuuf yookaas isa kuffisuuf amaallaluuf jette shittoo faallee nan didibadha akka inni goraatti jedhuuf isheetti. Bakka waan ishee ittiin agarsiisne hin jiru waan hundumaa waan mamnuu ta'e biyya sana keessatti madaamiin arginaan qolee dhooftee akka daanqoo morma kutanii gootu hundatti agarsiisti. Kana madaamitu argite qolee dhoofte akka daanqoo batachiiste jechuudha. Na baay'ee tokko na dhibe jechuudha. Namni akka jirutti kolfee mucattiitti jechuudha. Tokkoffaan gaafuma dhaqee irraa kaasee jaalalli isaa na qabe biiroodhaa fuudhee yeroo ni nagalu jette. Erga mana geesse manuma wajjin galanii manuma sana waan ta'e bakka guyyaa achi dhuma irratti mumaatte osuma guyyuma tokko na faana ciisee jaalalli isaa naa bahee jette. Mee bara kana keessa namni nama faana ciisuu hin hawwa. Bara teknooloojii kana keessa dubartiin dhiira faana hin ciisti osoo hin heerumi. Amma barumsi jechuun hunduu hin barsiisa baqa sammuun namaa kun barumsaan guutuu waan ta'eef dubartiin ciisti dhiira faana gaa'ela dura hin ciisti hin gowwamti. Dhugaadha bara jechuun durii barumsa akkasillee hin barsiifamu sodaan jira namni iftoominaan gadi bee namatti himu hin jiru waa'ee dhiiraa kana namni falfalee nama barsiisu hin jiru akkatti shamarran gowwaman namni nama barsiisu hin jiru. Amma garuu hundumtuu namatti himaa hin gowwaminaa jedha guyyuma tokkoof illee hin dogoggoriinaa dogoggortaniillee hin dogoggoriinaa jedhama. Of eeggadhaa jedhama. Gaa'ila durallee maal abbaa isaatiif faana ciistu jedhama. Yeroo kana keessa mi'aan namni deeme nama araba ta'e mucaa arabaa ilma arabaa faana guyyuma tokko nan ciisa jedhee kadhata.